Eessa deematti? Biyya Saawudii kanatti waan akkasii fudhatanii deemuu rakkisaadha garuu ani abayaa koo akkatti miicuu dhabeeni. Ati eessa deemtata? Ani moo hojii deemeen dhufa. Sa'a tokko malee hin turu. Dafii deebi haati wallaahi ni yaaddaanii beektaa malee. Malee adda? Wallaahi kan gaata ol deebitu kan malee achi lafti tun natti dukkanomte ammaa gaata ol deebitu. Ani immoo yeroo gadi ba'u yeroo yoo an manaa ba'u utaaltee fa'aa waan sibutu natti fakkaata bara gammachuutti. Amma yalla ayyee nagatti si. Ay amma dhufa. Sawa hottu. Lafti ol hin deebitu. Jana jana waan qabu bara jana jana waan qabu akkanumatti ammaan kana muuziqaa ajaa'ibaa kanatti banadhee laata. Firuma kiyya eessumaan hin dubbisa yaaboo hanga biyyoota nama jalaa. Hogguwaan fira kiyya dubbisuun yaaboo jana jana jetti. Mee amma eessaan hin dubbisa amma? Dirqama dubbisuu qaba. Hai. Aboo hiraari masii tana ofirraa dhiisee faa jechuu qaba akka michuu tana jijjiiradhe. Jibbaasii kana banadhee. Hai. Maatu iyyuu jijjiiradhe laata. Muuziqaa amma naa beekaa. Yaaboo hiraari makana na kutte eessumaani eessumaani dawwaladha. Eessumaani. Rakkoo rakkoo. Yaa eessumaani jira. Cinqii nama ofirraa dhiisee kan loon muuziqaa banadhee waan gasiin silaa hogguu dhuftee amma isiin waan hin jala jala feeti beektaa. Jala jala akka inni qabaa. Zamaana dhiisee hanga koronaan dhufe fa'a jala jala. Muuziqaa ofirraa banadhee. የፍቅር ጀመር ጀማሪ ጀመር ጀማሪ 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 ህልሜ ነው የሚያኖረኝ ጀማሪ Dawwaluu qaba amma akka ajaa'ibaatti dawwaluu qaba. Yoo dhufte silaa naaf fayyaddi beektaa. Hai. Sanii naan hin ta'u. Akka ajaa'ibaatti namatti dawwalaa qaba. Ala. Waalaikum salaam warahmatullah. Aboo nama jirtaa saahibii? Bara jireenya waan balleesse wallaahi akka ajaa'ibaatti. Maaliif jirta waan? Wallaahi saba koronaa kana kun ol dalaggas dhiisnee mana galle waa takka wannuma kaartiin guuttadhuu qabu asin hin jiru dhuga seetanii amma waa takka hin qabu wallaahi. Qulfii immoo keessaan qoddate. Baga dhufe bar sa'amee kadhaabadhee barreeffachaa kan oole. Salaamata silkii kee. Okay, fidi bilbila kee. Maal? Fidi bilbila kee. Waayyuu hin goone. Bilbila kee fidi bilbili kee biizii jechaa ture. Himbaabooti yaa furamti wallaahi bilbila yaa. Hin ta'u. Ati bilbiluma jedhaan waliin kaasaa jirte. Naaf ammaan gumaadha. Ati amma jala jira. Bilbila kee fidi siin hin jedhu. Bilbila sitti achi darbee. Kaas namni nama gara dubbisanii maal maal maal. Natti ati faana haasawaa turte. Nama tokko wajjin haasofne. Okay, rasmii kees qayyarteetta. Rasmii kee bani. Hin banuu hin danda'u. Rasmii kee bani siin hin Mataan jedhu. lukkuu jira. Namni Jibbaas hin haadha danda'u. qabu. Qabadde anarraa jibbaas hin danda'amne. Okay, bani kaa. Baratti banuu qabu. Bani natti kenni. Yaaboo banatti banuu qabu. Bani natti kenni. Dadhabe yaaboo. Yookaan na jiraata yookaan situ jiraata mana kana keessa. Si jalaa bahee deemu. Gaafsitti dawwalu maal kee biizii jedha. Garree abbaadha walumaa isa. Barrii amma rukutu eeshi barrii maaf hin bantu? Namoonni irratti dawwalee ture bara akkasittiin obboleessa kiyya aloo assalaamu alaikum waraan jedheetiin booda ramsii dagadde oona. Amma diipaasii dhugaatii barbaade ilmaan caqabnee horabne. Bani isiniin jedhe. Hin beeku jee. Bani lakkee. Afaan shaanxaa koo fudhadhee sirraa. Ani jawaaluma kana guutuu fudhadhu. Jawaalumaan qabadhu kalaas eeginaaffaa tan Ee naaffaa jalaa banii fuutti. banii naa kenni. Kashaafa qabadhaa waan Banii jawaalu. naa kenni isiniin jedhe. Maami taa'e kan akkatti bultii waan ijaarratu kalaaf kalaas. Ati waan namni inni eessa guutu biyya isaa solaamu. Bara osoo beekee qaa akkatti xaffashamee hin taa'u muuziqaa banadhee waa takka jedhama. Amma wallaahi kun muuziqaa hunda qabne akkanumatti hin taa'u jira. Eenyu wajjin biizii gaafa sii bilbilee eenyu wajjin biizii jechaa jiru. Obboleessi kiyya dubbisee achi booddee ati haayita. Sa'a meeqa irratti sii bilbilee beektaa? Sa'a 5:45 irratti sii bilbilee. Obboleessa kee sa'a sana haasa'aa turte. Isaa madda waltu kana waa hunda hin garre sa'a nyaaffaa kana wayii bara namni hin naafne. Biyya Namni bilbilee. dhaggeeffatu waan nama jaalatu namni nama hin naafne. Hinaafteemi erganii naaftan jawaalaa sana guddaa wal guddaa wal akkasii kaayee si geessu. Sa'a koronaa amma nama deebisee namni waan nyaatu waan tokko dafee mana keessa taa'u naaffaa jettee waan yaa'ii nama Baay'ee fuudhaa. bilbila obboleessa kee sana sa'aatitti bilbilee. Ramsii Naa mana galcha. kompiitaraa laalee banee Naan ramsii. bantu natti laattu. Banu akkamitti? Abbaa isaa turte dinatti nimtu. Hin beeku. Mana kana keessa kophaa kee jiraattaa? Hin beeku. Kanas eegatti Anis mana kana keessa abbaa barbaade fidee wajjin jiraadha. Baay'ee jiraadhu kophaa. Garaan deemutti na kaan hin deemin nan barbaadin okkee. Jiraadhu kophaa keessa layyuu kophaa kee jiraachuu barbaadda miti. Maali? Nadhiisi mi'a Erga silaatti wajjin dhabdi maali? Nadhiisa. Dhaabadhu mee maali maali dhaabadhu? Anan deemaa wajjin jiraadha. Ani ta'e faana hin jiraadhu isa faana. Ani isa faana hin jiraadhu. Waggaa meeqa wajjin gubachaa jiraadha. Rakkoon jiru ni jiru rakkoo isaa bari. Ani shaanxaa koo fudhadhee deemu. Ani haadha koo bira deemee taa'u naa wajjin. Isa faana maali? Waan kana argan jawaalumaan nanaa biraazarii dubbisu jiruutti maan dhuftee ulaan qabda. Ana ammoo itti sababaaf jawaala kuusin deemtu ramsii jira jee jawaala fudhaa ramsii naa qabu keessatti ramsii gaafadde muuziqaa waan banan biyya Dhufteetuma akkuma seenteen sanaa akka rabbi sun gaafate yaa'u jawaala kee ramsii banii naan jette. Ana ammoo ramsii irraanfadde yaa'u gattaa hin jeen akkam godha duuba jidde kaa'amma yaa'u akkatti namni bultiin ijaaratu maamii gattaa jidde duuba akkamiin godha. Akkana ta'uu bishaan ta'u fudhattee kuttuba afaan nala. Rakkoo isii akkana godhu gaafadhu namni nama araawaa jedhanii bultiin itti fakkaata malee akkana. Kanuma rakkoon keessan. Rakkoon kanumadha. Garuu yeroo dhufee yeroo mana mana qulfiitiin banuuf hin jedhu mana qulfii keessaan qollofeera. Yeroo qulfiin banu qulfiin bakkeetii keessaan qollofamee jira qulfiin harka jiru. Yeroo irratti bilbilu bilbilli isaa biizii biizii jedha. Ol galee nu faana haasawaa turte jennaan bilbila iyyuu naasofnee jedhe bilbilli biizii jechaa kan jiru. Fidi bilbila kee illaa jennaan hin kennuu jedhe. Nama akkasii wajjin jiraadhaa deemee bakkee jiraachuu naa ayyaana. Kun sababan ta'u bari bilbila waan ta'eef innaa walii galteedhaan ramzii baneesitti agarsiisuu danda'a. Ramzii agarsiisan siin jedhe miti. Ramzii yeroo yaada ta'e baneesitti agarsiisu kun sababan ta'u bari. Sababa isaadha kun bara. Namni razmiitti hin jiru akkamitti Rakkoon biraa yoo jiraate malee kun ramzii banuu dide jedhamee lolaan lolan ta'u. Yaa waan ajaa'ibaa akkamittiin akkana jetti barjaa. Haasaa keessan kun annaa gadi dideera isin waliin wal faamaa hin jirtan saayiba keessan itti waliin abdii isaa isa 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 dawwalu. Kunis soba saayiba eenyu kan danda'u eenyu.